Jiraattonni godina Baalee aanaa Gooroo hojiin pirojektii bishaan dhugaatii jalqabame waan harkifateef rakkoof saaxilamneerra jedhan. Waajjirri bishaan albuudhaaf Inarjii godina Baalee ammoo rakkoo kanaa ji'a lama keessatti akka furu beeksiseera. Habtaamu Saamu'eel gabaasa dabalataa qaba. Pirojektiin bishaan dhugaatii qulqulluu hirmaannaa uummataa fi baajeta mootummaa birrii 1,600 fi 1,070 godina Baalee aanaa Gooroo ganda Baallii aanoleetti bara 2002 eegale hawaasa gandoota lamaanii tajaajiluuf yaadame hanga ammaatti hojiinsaa bara baratti gangalataa jira. Kun immoo jiraattonni ganda Baallii aanolee komii fayyaadhamne jedhuuf ka'umsa ta'e. Bishaan qulqulluu kan dhuguurraa kan ka'e keessattuu gisee bonaa jechuudha. Balfaan gisee gannaatti kan dhangala'u kan gisee roobaatti dhangala'u. Keessa deebiin shameetti galee namoota keenya baasii hin taaneef guyyaa guyyaadhaan saaxilaa jira. Namni keenya dhugamaan miidhamaa jira. Akka ameebaa ta'ee garaa keessa deemee ijoollee buxuchaan bulga'an nu miidhaa jira. Miidhamni kana jedhee lakkaa'amne namni keenya kun baasan kun qoqqifatan kun ammoo nu garaa bokoysaan. Harkifachuu ijaarsa pirojektichaaf sababni baajata humna aanichaa ol ta'uu eeru itti aanaan waajjira bishaan albuudaaf Inarjii aanaa Gooroo obbo Jamaal Mohammad. Nu ammoo sadarkaa kanatti waan kana deebii kennuudhaaf hin dandeenyu jechuudha. Sadarkaa naannoo guddinaatti hojjetame pirojektiin kun hawaasni keenya ammoo irraa fayyadamuu hin dandeenye nu gaafachaa jira. Koree aanaatiis pirojektii aanaatiinis teennee ilaallee qaama dhimmi ilaalu kana qaama guddina akka dhimmi kun ilaalamuu qabu dabarsinee jira. Kana malees sababni biroo rakkoo teknikaa fi dhiyeessii ta'uu itti aanaan waajjira bishaan albuudaa fi Inarjii godina Baalee obbo Addaamuu Warquu himaniiru. Nuti karaa keenya pirojektii ilaannee hojjetamaa erga turee booda kolleekshin chaampeeriin sun geeddaramu malee isa duraatiin hojjechuu akka hin dandeenye waan ta'eef inni kun ilaalame. Isaan rakkoo dhiyeessii meeshaalee ijaarsaati haa jedhan malee meeshaaleen ijaarsaa pirojektii bishaan qulqulluuf oolan bulchiinsa magaalaa Gooroo keessatti qisaasama jiraachuu OBN taajjabneerra. Kanas ta'e sana sababni akka fala waaraatti yeroo gabaabaa keessatti xumuramuun gaaffii hawaasichaa deebisuuf hojjetaa akka jiran obbo Addaamuun waadaa seenan. Dhaabbileen adda addaa rihaabiliteeshiniif kan nu deeggaran yoo amma jammara bonni kun dhufnaan nu gargaaruu jammaru jechuudha. Yeroo sana achirraa waanuma jirtu irraa fuune ishee sana hojjechuuf kanaan durallee kan baratame waan ta'eef kan hojjechaa turre waan ta'eef ofitti fuune ofuma keenyaan hagaajii alamaa keessatti hojjenne.